Nagaa Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Waaqayyoo guddifnee galateeffannaa. Deebisee ammas carraa kana nu laachuu isaatiif maqaan Waaqayyoo kan ulfaate haa ta'u. Mee sagantaa keenya eegaluu dura fuula Waaqayyoo duratti kufnee Waaqayyoon haa galateeffannu. Si galateeffanna yaa Abbaa, si ulfeeffanna mootii, garmaaf garraamummaa kee nu geggeeffattee, tola kee faraara kee nu marsitee, ammas deebinee dhufuudhaaf carraa kana nu laatteetta. Maqaan kee haa ulfaatu. Abbaa, namoonni mana isaanii ta'anii dubbii sagalee keetii kana dhaggeeffachaa jiru. Addanas namoonni argamanii dubbii sagalee keetii dhaggeeffachaa jirra. Yaa Abbaa, namarraa kan dhageenyu utuu hin ta'in sirraa kan dhageenyu akka ta'uuf gidduu keenyatti argamtee nu masakkuun dubbii sagalee keetii ati nutti dubbachuun jaalala kee nuuf haa ta'u. Ergaa bara dhumaa, ergaa yeroo, ergaa deemsa lafa onaa nu xumurachiisu tokko tokko keenyaaf nuuf laattee baay'ina araara keetiin warra mootummaa kee dhaala nu godhadhu. Cubbuu keenya nuuf dhiisi. Addumaan nu masakki, nu geggeessi, nutti dubbadhu. Dubbii sagalee keetii nu gidduutti ija godhachiisi. Maqaa Yesuusiin si kadhannaa. Ameen. Waaqayyoon guddifnee galateeffannaa. Barumsi sanbata keenyaa meeqaffaadha kan nuyi jenne ganama kanaa? Barnoota meeqaffaadha jenne? Barnoota sadaffaa. Maal jedhama mata dureen isaa? Kakuu bara baraa. Kakuu bara baraa. Obboleettiin keenya nu dubbifteetti amma seera uumamaa boqonnaa 17 lakkoofsa 7 waan Waaqayyoo saba Israa'eliin yookiin immoo uummata isaa warra jalqabaatiin kan inni jedhee nu dubbifteetti afaan Oromoodhaan akkas jedha. Lakkoofsa 17 boqonnaa 17 lakkoofsa 7 kakuu koos nan jabeessa. Anaaf si gidduutti sanyii kee wajjinis si booddee dhaloota isaaniitti kakuu bara baraatiif siifi Waaqa akkan ta'uuf sanyii keefis si booddee sii jedha. Ilaala. Amma har'a yeroo ilaaltan rakkoo suukanneessaa, badiisaa, du'aa, walajjeesuu dhaga'uudhaaf kan namatti hin tolle, gurra namaatti kan namatti hin tolle waan baay'eetu dhaga'amaa jira. Akkuma har'a argaa jirru. Ilmaan namaa keessumaa Afrikaa keessatti fi biyyoota xixiqqaa garaa garaa keessatti rakkoon cimee namni akka baalaa harca'aa jira. Akkasumas namni akka baalaa harca'aa jira. Garuu Waaqayyo maal jedhe jalqaba irratti akkuma amma nu dubbifame seera uumamaa boqonnaa 17 lakkoofsa 7 irra Waaqayyo ani si duwwaadhaaf miti jedhe. Si duwwaadhaaf miti jedhe. Eenyuuf malee ijoollee keetii dhaloota si booddee dhalatan hundumaatii fi kakuu bara baraan isiniif galaa. Ani maalin isinii taa'e? Waaqa keessanin isinii taa'e. Isin immoo maal naa taate? Saba koo naa taate. Maaliif hiree rakkooniif gidiraan? Ergi Waaqayyo akkas jedhe Waaqayyo hin soba? Hin sobu Waaqayyo. Garuu rakkoof gidiraa argaa jirra lafa kanarratti. Maaliif Waaqayyo akkas jedheera? Ilmaan namaa rakkoof gidiraa nuyi argaa jirru, har'a dhaga'aa jirru kun kan inni baay'achaa dhufeef maaliif isinitti fakkaata?
Waaqayyoon kakuu kakadheera sin eegaa sin eebbisaa jedheera Waaqayyo akkamma luqqifannoo seera uumamaa boqonnaa 17 lakkoofsa 7 irraa dubbifannetti. Haa ta'u malee ilmaan namaarra rakkootu gahaa jira, ilmaan namaarra gidiraatu gahaa jira, ilmaan namaarra salphinatu gahaa jira. Jaarsoliin kabajamuu, jaartoliin kabajamuu dhabuudhaan iddoo garaa garaatti kufaa jiru. Dubartiin ulfi ajjeefamaa jirti. Akkas mitiire rakkoo gurra namaatiif suukanneessaa ta'e kan dhaga'uudhaaf namatti hin tollatu ilmaan namaa irratti dhaga'amaa jira obboloota koo. Baay'ee wanta nama gaddisiisu. Waaqayyo akkas jedheera. Maaliif kan inni kana ta'e moo Waaqayyo ilmaan namaa ardii kana irratti uumameef miti kan inni akkas jedhe? Warra maleekota warra samiitti uumamee fi ergaan kun kan inni darbe moo warra ardii hin kufne keessa warra jiran pilaaneetota kara biraarra warra jiran isaaniif ergaan kun mee addaan naabaasaa kan baay'ee nama rakkisaa dubbiin kun. Warra kufeef maaliif rakkiniif salphinni kun warra kufe irratti gahaa jirarree? Isaaniif akkas jedhe Waaqayyo hin sobaa? Waaqayyo hin sobu. Hin sobu Waaqayyo. Maaliif dubbiin kunii kana wajjin wal fudhachuu maa dideree? Dubbichoo kan inni jedhu kakuu koo nan jabeessa naaf si gidduutti sanyii kee wajjinis si booddees warra dhalataniif kakuu bara baraatiif jedhe Waaqayyo. Siifi Waaqa akkan ta'u sanyii keetiifis si booddee warra dhalatan hundumaafis Waaqa nan ta'a. Ergi Waaqayyo Waaqa keenya ta'ee gidiraa, rakkoo, gaddi, dhibeen, ajjeechaan, du'i, salphinni akkamma kana ga'u maaliif nurra gahaa jirane? Maaliif ilmaan namaarra gahaa jirane har'a biyya lafaa kana keessa? Maaliin rakkinni isaa? Cubbuun guddateera. Isbiiwwannaan hin jiru isbiikariin namni waa dhibbootu isbiikariin deebisuu qaba. Viidiyoo keessatti Diintichi odoonni ardii kanarratti uummata lama walii ta'uu baateeti jedheetii lafti nagaa taatii waan diinni nu keessa jiru walii buusee dhiiga qulqulluu wajjisiisiisaadha bakka hundattuu. Hojii isaati malee hojii Waaqaati miti. Diinatu kana gochaa jira malee Waaqa miti qophaa'amma. Waaqayyo diina kana qaraanii irratti moo'eera moo mooni? Diini kun diina mo'amaadha moo mo'amaa miti? Diinni kun diina mo'amaadha. Akkamitti ilmaan namaa fixuu danda'e humna Waaqayyoo jala darbee? Akkamitti kana gochuu danda'e? Diinni kuni bara baraan mo'atame jechuun hamilee isaatii fi karoora isaatiitti cabe malee nu ammoo urgee abdii itti nuu kenname abdiin teenya biyya lafaa kanaa miti mana samiiti. Haga mana samii sanii galluuf karaa dhaabatee an hojjan badu hojjan gubadhu isin dhiisee jedheetti nuti faccee ta'uun seera. Karaan tsiyoonii maali? Bayii qabaa. Abdiin nu galame kanuma keessa luftee dhuftaa jedhe akkuma Kiristoos illee maal keessa lufee dhufe. Nama fayyisuuf jedheet urgee ulfinnaati, urgee salphinnaatitti. Urgee wanta nu fudhatu umalle, arraba nu arraffamu umalle, ulee nu dhaanamu umalle, fannoo nu fannifamu umalle. Kana mara fudhatee boolla nu seenu malle,
kana mara seeneet maal cufe galmee du'aa nurraa cufe yoo diinticha waliin jiraanne diintichi galmeen du'aa ka isaa bana maafi galmee du'aarra galmaa'eera inni maaf carraa kennameef sanii fixate balballee agiitti cufame isaa oli kenname uduu samii gadi buune hiduu onneen isaa cubbuu keessa argame duraa qulqullicha ture nu ammoo kana keessa hedoo nu baasu uduu haaluma salphaan ka baanu taate Kiristoos dhufu sila haaluma salphaa hagam ka Kiristoos keessa deemee kan fuudhe kana ka karaa nu mul'ise kana ka diina nu jalaa kuffise kana nu amma filannoon keenya salphaa maali hamileen seexanaa cabeera Kiristoos yoo waliin jiraanne jenne womaa wanti nu godhaan jiru akka jechuun foon keenya nu jechuu rakkinni dhufu jechuu no foon mana samii dhaale kanarra rakkina gaa waa maratigaa gin ammoo nafsee tawaaqaa irra waaqayyo eeddoo qaba akkuma Iyyoobii nafsee malee waan bira hoomaa kunume kanaaf yoo kana kaatu hin jenne kanaaf gabaabinumatti maali abdiin kakuu inni nuu galee wanni keessa lufuu qabnu kun hoomaa keessa nu dabarsuuf abdii sana nu galee yoo maal taane yoo kooluu isaa jalatti maxxannee deemne bicha Yaataa baay'ee gaarii hundumti keessanuu baay'ee gaarii deebiftaniittu dubbiin waaqayyo karoorri isaa maalidha? Maalni karoorri waaqaa? Ilmaan namaa balleessu moo? Fayyisu karoora mul'iseera. Ilmaan namaa bara baraan jiraachisuudha karoorri waaqaa kana. Ilmaan namaa tokkollee akka hin bannedha karoorri waaqaa. Utuu waaqayyo nama balleessu barbaadee Noohiif waggaa 120 laatee waggaa 120 guutuun Noohi akka inni biyya lafaa keessa ardii kana keessa asiif achi deemee akka inni lallabu hin godhu ture waaqayyo. Akkasuma ture waliin gannuu kana irratti walii ganna baay'ee gaarii. Egaa waaqayyo karoorri isaa tokkodha. Waaqayyo ilaalchi isaa xiyyeeffannaan isaa tokkodha. Seera keessa deebii boqonnaa 28 lakkoofsa 1 kaastanii yeroo ilaaltan akkas kan jiru argina. Sagalee waaqayyoo waaqa keetii yoo dhageesse ani har'a kanan si abboomu abboommi isaa hundumaa eeguudhaaf gochuudhaafis waaqayyo waaqni kee lafa hundumaarra jiran hundumaa caalaa si godhaa jedha. Eebbi kun hundinuu sirratti gadi hin bu'aa sin argatus sagalee waaqayyoo waaqa keetii waan dhageesseefi jedha. Ati mandaraa kee keessatti eebbifamaa hin taata. Qotiisi kees eebbifamaa hin ta'a. Iji garaa kee hundumtuu eebbifamaa hin ta'a. Iji lafa kees, iji horii kees, baay'inni sa'a keetii, horuun hoolota keetiis. Guboon kee eebbifamaa hin ta'a. Kan mukoo qodaan kees. Atis ol galuu keetti eebbifamaan taata gadi ba'uu keetti waaqayyo kan si jibban diina keessa duratti kan bittimmaan hin godha karaa tokkoon sitti dhufu karaa torbaan si duraan baqata waaqayyo barakata isaa sitti ergaa jedhetti fufa. Kun waa'ee maaliiti? Dubbiin kun waa'ee maaliiti? Waa'ee eebbaa moo waa'ee abaarsaati? Waa'ee eebbaa. Waa'ee eebbaati. Eebbatanii eebba mana samii. Akkasuma jedhe ittaan seemmoo waa'ee abaarsaa dubbata. Inni immoo yoo akka sila abbabbaan faa jedhan akka sila gaash Laggaseen faa jedhan yoo karaa kanarra deemtanii anaa wajjin taatanii akkan barbaadutti sochootanii dhibeen isin irra
rakkoonis ni rakkoo. Hin eebbifamtu. Foon keenya dhukkubsachuu danda'a. Foon keenya miidhamuu danda'a. Firii koona jalaa du'ee gadduu danda'a. Waan na argisiisu na gaddisiisuu danda'a. Kun waan akkamiiti? Waan bara baraati? Waan bara baraa miti. Waan yeroodhaaf ta'uudha. Kun dhibee cubbuun fide qulqulloota gaaga'uu danda'a. Akkasumatti dhibee cubbuun fide naannoo gaaga'uu danda'a. Yeroo Sodoomiif Gamoraan rakkoon irra ga'e, rakkoo Sodoomiif Gamoraa irra ga'e, namoota cubbamoota achi keessa jiran duwwaadha kan dhiphachaa ture. Rakkootti gale. Looxiin wanti rakkise tokko illee jiru, Loot gammachuudhaan achi ba'e. Miti. Looxiinis wanti rakkisaa ture jira ture. Looxis mataadhaan dhukkubsachaa ture. Obboloota koo. Kanaafi wanti nuyi ilaaluun nurra jiru, wanti nuyi hubachuun nurra jiru, namoonni karaa isaa Waaqayyo barbaadurra adeemuu yoo barbaadan jireenya bara baraa akka isaan qabaatan. Waadaan Waaqayyo maalii wajjin? Waadaan Waaqayyo seeraa wajjin. Seera of keessaa qaba waadaan Waaqayyo. Kakuun Waaqa seera of keessaa qaba. Seera malee miti. Seera malee miti. Seera wajjin. Seerichi maal jedha? Anaa wajjin taa'ee Maarqos boqonnaa 12 lakkoofsa 30 maal jedha? Waaqayyoon Waaqa kee jaalladhu garaa kee hundumaan, onnee kee hundumaanis, yaada kee hundumaan, humna kee hundumaanis, kun hundumaarra kan caalu abboommiidha. Abboommiin inni lammaffaan maalidha? Abboommiin meeqa? Lama miti? Lama abboommiin. Iddoo lamatti kan jirame abboommiin kurnan Kiristoos kan inni laata. 31 irraa maal jedha? Inni lammaffaanis kan akka isa kana hiriyyaa kee jaalladhu akka lubbuu keetti. Abboommiin biraa hin jiru isaan kanarra kan caalu jedha. Tokko amma furiitti yoo enne Waaqayyoo Waaqa keenya jaallachuu keenya mirkaneeffanna abboommii kurnan keessaa. Shanii amma 10tti yoo ennu obboloota keenya, naannoo keenya, olloota keenya, firoottan keenya, ilmaan namaa akka garaa keenyaatti, akka yaada keenyaatti, akka lubbuu keenyaatti akka jaallanneeti mirkaneessaa jirra jechuudha. Fayyaa ta'a. Kana fakkaata yaadi inni jalqabaa. Karaa biraa Roomee boqonnaa 4 lakkoofsa 3 irraa maal jedha? Meeluu baasaa Roomee 4:3 irraa. Maal jedha Rabbi isaa Roomee 4:3 irraa? መጽሐፍ ምን አለ? አብርሃምም እግዚአብሔርን አመነ፣ ጽድቅም ሆነ ተቆጠረለት። አብርሃም እግዚአብሔርን አመነ፣ ጽድቅም ሆኖ ተቆጠረለት። አብርሃም waaqayyoon amane tolas ta'ee isaaf lakkaa'amee kan jedhu dubbisna. Hubattaniittu luqqifannoo kana. Abrahaam waaqayyoon amanachuu isaatu tola ta'ee akka isaaf lakkaa'amu godhe moo asirratti amanuu isaati moo ajajamuu isaati moo hojiitti jijjiiree raawwachuu isaati tola ta'ee akka lakkaa'amuuf isaaf godhe? Maaliif amantii duwwaa waama? Hin ajajamne Abrahaam, hin raawwanne Abrahaam, hojiitti hin jijjiirre Abrahaam. Maaliif amantii isaa duwwaadha jedhamee asirratti kaa'ame? Isa kan caalaatti barbaachisaa ta'u, isa kamtu dursutu irra jira? Akkaataa akkamiitiin ilaalla?
jecha luqqifannoo kana tarii namoonni yeroo hiikan Ibraayisxii irraa yookiin Giriik irraa yeroo hiikanii waan tokko hambisuu danda'u ta'a. Woordiin hin jiru yoo ta'e kaleessa gaashee Laggasee Jinaasaaf waa'ee kanaa. Tarii waan hambisan qabuu laata namoonni yeroo hiikan kana macaafa qulqulluu kana yeroo hiikanii Abrahaam Waaqayyoon amanatee tolas ta'ee lakkaa'ameefii jedha. Isa kamiin isinitti fakkaata Abrahaam? Amanuu isaati moo ajajamuu isaati moo hojiitti jijjiiree raawwachuu isaati? Lakkaa'amee fi waan amane sana hojii jijjiire. Amanuu kan kee maaliin beeka namni? Amantii hojii mul'ifta. Baay'ee jennaan hin baay'ee. Gara waaqni jedhe. Waan gaafatee godhe. Ilma kee cincana godhi jennaan godhi isaaf ka'e. Maafii asirratti gaaffiin koo isiniin galle gaashlee. Amma Abrahaamiin amanee tola ta'ee lakkaa'ameefidha jechi luqqifannoon jedhu. Jalqabuma Waaqayyo attamumatti Abrahaam bira dhaqeedha amma dubbiin isaa. Abrahaam irratti maanni waan adda ta'e wanti kaa'ame. Yeroo sana namoonni wanta kana bakkaan gaa wanta kana galmaan gaan namoonni kan biraa hin jiranii amma hin amanee tola ta'ee lakkaa'ameef. Woordiin kun kana hojjetaniidha amma gaash Laggaseen kan isaan jedhan hojiitti jijjiiree jedhan. Waa'ee hojiitti jijjiiruu isaatii luqqifannoon kun waan ibsu hin qabu. Hin amanee tolatti jijjiirameefi. Hin amanee tola ta'ee lakkaa'ameef. Tola ta'ee lakkaa'ameef. Waamsa amane jechuun waamamee namni sun yoo gara akshiinii jijjiiree amantii jechuun amantiin yadhiseetu gara makiyya keessa amaneera miti. Mul'atuu qaba hin mul'ata amantiin. Namni waan nyaate fakkaataa jedhan. Namni waan yaade dubbataa jedhan. Waan garaa isaa keessa jiru san ol baasuu qaba. Hin amanaa hin ragaa bayaa qulqullina ta'aaf jedha. Baay'ee gaarii. Bareedaa. Yaada kan biraa. Dura naa deebisaa qaba. Dura deebii koo naa fixaa. Dura deebii koo naa fixaa. Gaaffii irratti gaaffiin gaafatinaati dura deebii koo naa fixaa. Naa deebisaa dura. Isa booddee gara gaaffii keessanitti deebina. Haa ta'u isa kana fidee ishee dhufna abbaa baay'ee gaarii. Saamu'eel isa duraa boqonnaa 7 lakkoofsa 16 maal jedha? Saamu'eel isa duraa boqonnaa 7 lakkoofsa 16 irraa akkas kan jedhu argina. Boqonnaa 7 lakkoofsa 16. I think Samuel is a Mafaranata. Yaadi isaa maalidha? Waaqayyo akka ilaalutti namni hin ilaalu. Waaqayyo maal ilaale? Onnee ilaala. Onnee ilaala. Waaqayyo onnee namaa ilaala. Namni
namni garuu hojjaaf dheerina ilaala. Akka Waaqayyo ilaalutti namni hin ilaalu kan jedhudha. Buqqifannoo sana kanan barbaadeef. Waaqayyo dursee keessaaf eenyummaa Abrahaamiin waan argeefitii Abrahaamiin waammate. Dandeettii akkamii qaba Waaqayyo? Uumama uume kana kaleef ribuusaa qoree beeka. Keessa keenya beeka. Yaada keenya beeka. Waan nuyi gara fuulduraatti taanu, waan nuyi gara fuulduraatti yaadnu, waan nuyi gochuudhaaf karoorsaa jirru Waaqayyo beeka. Waaqayyo beeka. Walii galla kanarratti. Egaa kana waan argeef Waaqayyo Abrahaamiin waammate keessa isaatti waan tokko arge. Waaqayyotti wanta tolu wayii tokko arge Abrahaam keessatti. Akkas miti Waaqayyotti wanta tolu tokko arge. Isa booddee gaaffii tokko gaafate. Mucaa kee qabadhuu keessatti ol ba'e. Gaara Mooriyaatti ol ba'e. Maal gochuudha? Achitti aarsaa naa godhu mucaa kee tokkicha sanaa. Waan nama sun kenneessu. Mucaan qabu tulluma keessa argate baay'ee jaallata mucaa isaa kana. Akka ija isaatiitti ilaala. Mucaa jaallatu kana ajjeesii, balleessii, aarsaa godhii, gubii yeroo namni isiniin jedhu. Akka marga keessan isa kamtuu gochuudhaaf jaallata. Baay'ee rakkisaadha. Qormaata cimaa. Abrahaamis tole jedhee hin abboomame waan kun hundumtuu walitti qabame isa silas hin jettan bayi saba kee keessaa. Bayi iddoon sun siif hin ta'u. Achi bayi. Yeroo ittiin jedhu Waaqayyo tole abbaa jedhee ameen jedhee fudhatee keessaa ba'uunsaa. Ilaalaa egaa amma mee Galaatiyaa boqonnaa 3 lakkoofsa 6 kaasnee isa jedhu mee haa dubbifnu. Galaatiyaa boqonnaa 3 Galaatiyaa boqonnaa 3 akkas jedha. Galaatiyaa boqonnaa 3 lakkoofsa 6 kaasee inni jiru. Abrahaam Waaqayyotti akka amanee kunis tola ta'ee akka lakkaa'ameefi egaas beeka namni amantii qabanuu isaan sun ijoollee Abrahaam akka ta'an. Macaafnis duraan dursee waan argeef Waaqayyo ormoota amantiidhaan toloota akka godhu duraan dursee Abrahaamitti himee akkana jedha. Siin hin eebbifamu ormoonni hundinuu. Kanaafis amantiitti kan jiran isa amanaa Abrahaamii wajjin hin eebbifamu jedha. Ilaala. Amma wanti guddaan maalidha? Inni ta'u wanti guddaan isaa maalidha beektu? Abrahaam amantiinsaa amantii cimaa isaa ture. Amantiin Abrahaam jireenya isaa jijjiire. Eenyummaa isaa jijjiire. Seenaa isaa jijjiire. Seenaa Abrahaamin jijjiire. Obboloota koo kan jaallatan ta'e. Baay'ee kan isin dhibu. Abrahaamin duwwaa miti kan gargaare jijjii ajajamuu fi abboomamuun Abrahaam. Eenyuunis gargaare jechuudha. Saba isa booddee jiru hundumaas gargaare. Isi booddee kan jiran saba kee saba koo nan godhadhaa. Anaaf hin abboomamu. Namoota anaaf abboomaman akkuma keen isaan eebbisaa kan jedhuti argina. Kanaaf waan nuyi asirratti hubachuun nurra jiru waa'ee Abrahaam eessaa ka'ee eessa ga'e Waaqayyo akkamitti maal isaaf godhe maal isaaf raawwate isa jedhu keessatti waan kana argina. Maal jettan abbaa abbaa? Gurraacha.
ilma dhabeetiin waggaa guddaa tureetiin jedhe waggaa guddaa ture jaarruma keessa Isaaqiin argate. Deebii Haannaan illee akkasuma dhabaa turteeti isiin illee Saamu'eeliin argatte. Deebii Sakkaraas illee akkasuma turaniitiin Elsaabeet Yohaannisiin argatan. Namoota akkana kunoo dhabaa tursiisee deebi'eetiin nabiyyoonni jarri kunniin amma nabiyyoota ta'eetiin argame maaf akkana tursiisaa kunoo dhaloota isaanii sanniin maaf akkana tursiisee dhabaa godhee deebi'eetiin turaniitiin yoo isaan ammoo daaniitiin jedhani namoonni kun nabiyyoota ta'eetiin argama. Attamiinni. Baay'ee gaarii. Waa'ee dhimma macaafa qulqulluu yeroo ilaallu abbaabaa. Macaafni qulqulluun akkas jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 30-31 irraa maal jedhaa? Akkanumas Yesuus bartoota isaa duratti baay'ee kan biraa dinqii garaa garaa godhee macaafa kana keessatti kan hin caafamneedha. Kunis caafameera isinis akka amantaniif Yesuus inni Kiristoos ilma Waaqayyoo akka ta'e amantiidhaanis jireenya bara baraa akka qabaattanuuf maqaa isaatti darbitanii 21-25 irraa yeroo ilaaltanii ammoo baay'een wanti biraa jira. Yesuus kan inni godhe innis adduma addaanitu barreeffame yookiin utuu caafame natti fakkaata biyyi lafaa fudhachuu akka hin dandeenye isa caafamu macaafaa kan jedhu argina. Nutti hin himamne malee namoonni baay'ee ijoollee argataniiru abbaa. Miliyoona meeqa keessaa nama 3 duwwaa maqaa waamtan. Warri ijoollee argatanii ijoollee baay'ee akka argatan macaafni qulqulluun nutti himee hin jiru. Warra akka Iyyoob fa'aa, warra akka Musee fa'aa, warra akka Heenook fa'aa, warra akka Maatusaalaa fa'aa, warra akka Daawit fa'aa, warra akka Salomoon fa'aa baay'ee tarreessuu dandeenya. Garuu macaafni qulqulluun maaliif nuu barreeffamee seenaa kana fidee nuuf kaa'ee inni jedhu barumsa akka nuuf laatuufidha. Fudhaa waa'ee Haannaa fiddanitti. Haannaan hin dhabde dhabuu ishee irraan kan ka'e masaraa Waaqayyoo keessa galtee Waaqayyoon yeroo hundumaa Waaqatti boossi turte. Dhabduu kan taate gadameessi ishee cufaa kan ture. Dubartiin mucaa argachuu hin dandeenye Waaqayyotti boo'ii ishee irraan kan ka'e mucaa argachuu ishee kan ibsu macaafa qulqulluurraa anaaf isin akka barannu nu godhe Waaqayyo. Akkasuma ta'e kanaaf seenaan barreeffamanii tokko lamaan hin jirre waan ilaallutu hin ta'e warra kaanii wajjin wal bira qabnee yeroo ilaallu amma fakkeenyaaf waan biyya lafaa yeroo ilaaltan awurooppilaaniin tokko namoota baatee fidee yeroo buusu maaliif awurooppilaaniin fidee namoota baatee buuseera? Awurooppilaaniin akkasii biyya akkasiitti ka'ee iddoo akkasiitti nama buuseera maaliif hin jedhamu? Yeroo hundumaa waan barameef yeroo awurooppilaaniin nama fixoo yeroo awurooppilaaniin galagalee nama fixoo nama fixee qabee oduun isaa lafan ta'a. Oduun isaa lafan ta'a. Amma awurooppilaaniin dhufee nagaadhaan qubachaa oola. Waa'een isaa lafaan ta'u. Namni waa'ee isaa dubbatu hin jiru. Waa'ee garagaluu yookiin immoo qubachuu yookiin immoo waan tokko awurooppilaanii yeroo qabu awurooppilaaniin tokko iddoo akkasiitii ka'ee iddoo akkasii yeroo deemu qilleensa irratti waan akkasiisa quunnamee
nama hamma naaf ta'eeraa jedhamee dubbatamu. Akka kana macaafni qulqulluu fakkeenya kana wajjin illee walitti dhufu haa ta'u malee akka kanatti yoo ilaallee nuu galuu danda'a yaada jedhuun hin fide yaada kana. Macaafni qulqulluun barumsaaf kan inni nuuf laatamu. Ergaan macaafa qulqulluu keessa jiru ergaa nuu dabarsuudhaafiti akka nu ittiin barruufiti waa'ee kadhannaa Abrahaamiif mucaan akkamitti laatame, Saaraaf akkamitti mucaan laatame, waan isaanirra ga'ee, waan isaan godhanii, waan Waaqayyotti hime Abrahaam Saaraan shakkitee turte moo hin shakkine? Abrahaam shakkee ture moo hin shakkine? Maal akkamitti waggaa 100 mucaa godhadhe hin jenne Abrahaam? Saaraan akkamitti waggaa 90 mucaa godhatti hin jenne Abrahaam? Kanaafi wanti nuyi hubachuun nurra jiru macaafa keessatti wanti barreeffamu hundumtuu barsiisaaf kan oolu. Malee macaafa kana keessatti inni barreeffame barumsa keenyaaf waan ta'u duwwaadha malee wanti baay'een lafatti hafeera wanti Kiristoos godhee kan jedhu akkama dubbifanne jedha Maatewos keessaa akkama dubbifanne waan baay'eetu lafatti hafee jira. Ijootu fudhatamee nu barreeffamu. Xinnoo ishee kana. Gaafiin isaa warri nabii ta'e sunniin warri ergamaa waaqaa ta'e sunniin haala ulfaataa keessa maal dhufanii dubartiin sunniin dhabdee kadhattee argattee nama akkasiisanii gaafiin kee gara naani? Gaafiin isaa akkana. Maal jennaani namoonni kuni duraan dursee midhaan lafaa fishaatitti yoo bu'e hedduu daraara ka jedhu jira. Ka dhakaarra bu'e hin fudhatama. Ka karaa keessaan fudhatama. Ka cincaarra bu'e illee deebee gogaa. Kun ammoo hin hudhama. Ka qoree keessa bu'e. Amma jarri kunniin lafa fishaa san ta'aniiran waaqaaf. Maal? Lafti fishaa sun qibaatii waan saniif ta'a qabaa jechuudha. Jarri kunniin kadhannaa irra turaniiran. Waaqaan wal qunnamanii turaniiran. Waaqayyo ammoo jara kana keessaanii namoota isaa waan gurguddaa hojii tokko akka seenaa isaan keessa dhufan sun Musee haa fudhannu. Museen waggaa meeqa hoolotii tiisse? Waggaa 40. Waaqayyo dhaqee achiisamaa fuudhe. Waa inni jedhamutu jira. Ilma nugusaa ta'uu irra warra waaqaa kana walirra kooratu wayya jedhamte onnee isaa keessa isaan jira. Haawwaleen nama kanneenii hedoo waaqa kadhattu waaqaa walii hidhamteerti. Waaqayyo illee isaan keessatti warra Yohaannis maaliif isaa akka karaa gooftaa xarabu. Yoosefin illee haa fudhannu. Yoosefin fudhannu maal keessa dhufu? Rakkoo kana hin jenne keessa dhufu. Ijoollee Israa'elii bichaa otoo hin taane biyya guddaa akka booji'uuf ta'e jechuudha. Kanaaf Waaqayyo namoonni haa fudhannu Daani'eel fallee Sidiraaq Abdannaago Mardakiyoos homaa isaaniitu haa fudhannu. Namoonni akkasii sunniin karoora seexanaa cabsanii warra yaa'uuf Waaqayyo dhaloota isaanii san keessatti isaan qopheesse jechuudha. Kennaan illee isa waan ta'eef gaafiin isaanillee ka haadha Saamu'eelii naa kenni sii kennaa jette. Hin kenniteef. Waaqayyo achi karoora namoonni ittiin deemanii haga bu'aallee hin beekame. Akkuma bu'aatu beeka inni. Akkuma bu'aatu. Kanaafuma akkanaan dhufanii akka seenaan isaanii sun namoota baay'ee barnoota jabaa akka kennu. Warri dhabillee waaqoo kadhate akka argatu.
waaqa kennanii irraa fudhatuun illee akka hin taane waan lamaan akka beekan kanaan nu barsiisa. Ayyaa ta'a Waaqayyo sinaa eebbisu. Yaa inni kaani seera keessa deebii boqonnaa 9:5 hamma 7 isa jiru yeroo ilaallu akkas kan jedhu argina. Tola keetiif qajeelummaa garaa keetiifis biyya isaaniitti kan galtu kan isa dhaaltus miti jedha. Waa'ee tola keetiif miti jedha. Ormoonni kun isa hojjetan cubbuudhaaf Waaqayyo si duraa dhaala isaanii keessaa isaanii hin baasa malee. Dubbii sanas raawwachuudhaaf Waaqayyo abboota keetiif isa kakate Abrahaam, Yisaaqii fi Yaaqoobiifis ammas beeki tola keetiif Waaqayyo Waaqni kee biyya gaarii kana dhaala godhee kan sii kennu akka hin taane. Ati saba booqu jabeessa hoo yaadadhu hin irraanfatinis Waaqayyo Waaqa kee lafa duwwaatti attam deemsiftee guyyaa Misrii baatee jalqabdee iddoo kana hamma dhuftanutti Waaqayyoon har'aa bor loogdanii Horeeb irratti Waaqayyoon dheekkamsiiftanii Waaqayyos isinitti dheekkamee isin balleessuus fedhee ani gaaratti yommuun ol ba'e gabatoota dhagaa fudhachuudhaaf gabatoota jedhetti fufa. Amma waa'ee rakkina waa'ee tola keessaniif miti ani kanaanitti isin gashaa jiru. Waa'ee baay'ina araara kootiif malee waa'ee tola keessaniif miti. Akka luqqifannoo kanaatti utuu hin qulqullaa'in iddoo Waaqayyo tola keetiif miti ati nama tolaa taatee miti kanatti galaa jirtuutti hin jedhu. Utuu hin qulqullaa'in iddoo Waaqayyo namaaf qopheesse seenuun hin danda'ama jechuu isaati luqqifannoon kun. Akkamitti akkasitti kaa'uu danda'an namoonni luqqifannoo kana barreessan. Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 8 fi lakkoofsa 10 dhaqqanii yoo ilaaltan maal jedha? Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 8 irraa maal jedha? Garaan isaanii kan qulqullaa'e kan galateeffamanidha. Isaan Waaqayyoon arguuf jiru jedha. Lakkoofsa 10tti gadi buutan yeroo ilaaltan immoo tolaa jedhanii kan ari'ataman kan galateeffamanidha. Mootummaan Waaqayyoo kan isaaniiti yoo jedha. Namoota akkasii malee iddoo Waaqayyo qopheesse akka hin seennedha. Namoonni kun immoo tolan goone. Waaqayyo maalittiin jedhe keessa deebii boqonnaa 9 amma dubbifanne keessatti ani tola keessaniif jedhee miti qullooma keessaniif jedhee miti kan inni isin gashaa jiru. Jaalala koof arjummaa guutuu baay'ate malee kan jedhu. Abeet abbaa abdiisaa haadha abdiisaa itti naalaattaa spiikarii abbaa abdiisaatti. Gaaffii na gaafatte moo? Akka baaftee jennaan hin jedhu. Okay. Yeah. I think wanti nama kitaaba Deuteronomy irratti ati dubbiftee jetteefi Maatiyos irratti dubbiftee jette wal fakkaatan garuu garaagarummaa qaba. Maaliif yoo jenne kitaaba Isaayyaas boqonnaa 1:9 irratti akkuma dubbisaa turreetiin jenne Waaqayyo iddoo hambaa yartuu nu hambisuudha baateetiin jedhe akkuma Soodomii taane akka Gamoraatitti illee hin hubannaa jedhe. I think yaadni isaa kana akka argineetiin jenne. Karaa biraatiin ammoo wannaa laalleetiin jenne it is impossible to see the holy God without holiness. Qulqullummaa malee Waaqayyo qulqulluu ta'eetiin jedhee nullee arguu hin danda'u jedhe. Mana samii yoo deemneetiin jennu Waaqayyo ijumaa ija argina. Isa wajjin jiraanna isa nu geeggessaa jedhu. So qulqullummaa innaa hin qabaanne Waaqayyoon arguu hin dandeenyu jechuudha. Garuu achirra kabaarrafameetiin jedhe suni haga balbalti araaraa
hin cufamnetti namoonni carraa akka qaban fakkeenyaaf fudhannu nu qulqulloota taaneeti amma kan jirru akka araarri isaa nu baay'ateeti tolli isaa nu baay'ateeti geeggeessaan isaa nu baay'ateeti akkanaa miti uduu hin taane guyya guyyaa wanti nu laallu mataan keenya wanti nu arginu wanti nu dubbannu wanti nu nyaannu qilleensummaan nu ol fudhanneetiin jennu qulqullaayaa miti garuu maal jedhu Phaawulos akkumaan Kiristoosin fakkaadheetiin jedhe na fakkaadhaa jedhe Kiristoos nama akkamiiti nama qulqulluu miti akkasi miti kana waan ta'eef Waaqayyo hiree adda kunoo as teennee waliin qo'annu kana kan nuu kenne qulqullummaa qabaannee uduun taane ayyaana isaatiif araara isaatiif maaliif balballi araaraa waan hin cufamneef jechuudha. Garuu gaafa balballi araaraa cufameetiin jedhe wanni martinuu maal ta'eetiin jedhe already murtaa'eetiin jedhaa jechuudha. Kanaaf namoonni isa laalanii of sobuu danda'aniitiin jedhan yeroo wayii lallabaa wayii hennaa lallabeetiin jedha I think waan kana yeroo dubbanneera na fakkaata. Waliin sobnuu haga Kiristoos dhufuuf qulqullaa'uu hin dandeenyu jedha. Luba mana sagadaati namni kun. Kiristoos garuu ka dhufu yeroo sana namoota qulqulleessuuf utuu hin taane warra qulqullaa'aniitiin jedhan fudhachuu dhufa Kiristoos yeroo sana. So kanaaf carraa inni kenne ummata Israa'eliif Waaqayyo kenneetiin jedhe. Ummata Israa'elii qaamaatii kenne ammallee deebee ummata Israa'elii hafuuraatii illee kenneetiin jedhe. Haga balballi araaraa cufamtuuf jechuudha. Fayyaata wanti dhiifaman qabne jira maal jedhamu caafni qulqulluu. Hafuura qulqulluu. Hafuura qulqulluu arrabsu. Gaddisiisu. Gaddisiisu. Maal jechuudha hafuura qulqulluu? Hafuura qulqulluu nana eetaa baakte hafuura qulqulluu kana maalaa dhagee jedhanii wanti jechuudha. Miti. Sabni Israa'el Waaqayyo baay'ee isaan duukaa rakkata. Maalallee Waaqayyo godhu hundumaa ija isaaniitiin arganiiru tokko lamaan. Waaqayyo isaanitti dubbachaa ture. Waaqayyo karaa Musee isaanitti dubbachaa ture. Dubbii Waaqayyoo kana garuu fudhachuudhaaf, dubbii Waaqayyoo kanatti galuudhaaf of laachuu dadhaban. Of laachuu dadhabuun isaanii sun maal fide? Ishee guyyaa 40 galanitti, guyyaa 40 itti galanitti, waggaa 40 achi keessa jooruuf jaawwaruu isaanitti ta'e. Rakkachuu isaanitti ta'e. Namoonni fudhatanii wanta jedhan Iyyaasuuf Kaaleeb duukaa warra achi keessatti dhalatanii dubbii kana fudhatanii dhugoonfatanii nu baasa dubbiin kunii nu hin barbaanna dubbii kanaa jedhanii warri fudhatanii Iyyaasuuf Kaaleeb wajjin galan. Namoonni fudhachuu didanoo maal ta'an? Lafa onaa keessatti maal ta'an? Achitti hafanii obboloota. Kanaaf sagaleen dubbiin Waaqayyoo waan wal dhiitu miti. Hin barbaaddaa jiraachuu. Jiraachuun barbaaddaa? Hin barbaadu. Na duukaa bu'u. Na faana bu'u. Hin barbaaddu? Filannoo keeti. Garuu filannoon lamatu si fuuldura jira. Filannoo lamaan sana keessa isa kamiin filadhaa jedhaa? Isa jireenya bara baraatiif isin qopheessu filadhaa kan jedhudha. Baay'ee barumsa sanbataa mi'ooftuudha kan nuyi dabarsaa turre. Fayyaa ta'aa Waaqayyo isin haa eebbisu. Garuu yeroo nu daangeessee utuu walitti mi'oofnu gargar baana. Eebbifamaa. Fayyaa ta'aa.